አመመኝ ሰራመመኝ ወገኔ ስቃይ አንገበገበኝ አቅምም የለኝ ያልደርስላቸው አምላኬ እባክህ አንተው ጎብኛቸው አሸማ አርከፉን ጅራ ጅርቶ አነጋኮ ደገለተ ዋቀዮ ነገኝ ኮ ከንጃላፍ ከን ከበጃላፍ ማፊዶ ጅርተን ሁንደት ሲናፍ ቀቡስን እንጀዳ ሁንዱምቲ ከይሳኑ ዩቱበር አለ በደን ቱሬ ሰበበ ኮሮና ትኔቹዳ ኮሮናን ጥቆሽ ነቀቤ ቱሬ ናሳኒፉ ዩቱበር በደን ቱሬ ሀረገሩ ገለኒ ዋቀዮ ፋተው ዴቤን ጅራቹዳ እንብራ ሀራ ዋንቲን ቀበዴ ዱፌ yeroo miidiyaa ragalu wanta baay'ee gara nama nyaatu fi baay'ee namatti dhagahamudha kan miidiyaa irratti deemaa jiru jechuudha. Maarree anis yaaduma kana wal qabatee baay'ee gadda hedduu tokkotu natti dhagahame guyyaa irraa dhugaa akka guyyaa irraatti gaddeen beeku. Yeroo darbees ijoolleen mana hidhaa Saawudii keessatti rakkachaa jiranillee sagalee ta'aa turre iyyaa turre garuu yaa ta'uti amma ta'e irraallee namoonni gara biyyaatti gaggalaa jiru garuummoo wanti samoona kana Saawudii keessatti ta'aa jiru dhugaa baay'ee namatti dhagahama baay'ee wanta onnee nama cabsuudha jechuudha. Har'a daa'imoonni yookaan immoo ijoolleen xixiqqaan homaa wanta tokko hin beekne gana boruuf biyya isaaniitiif waan guddaa nuti asitti miidiyaa irra wanta biraa haasofna wanta biraa hojjenna garuu achi keessatti jechuudha ijoolleen umurii isaanii malee umurii ijoollummaatiin yookaan immoo ijoolleen har'a mana hidhaa Saawudii keessatti lubbuu isaanii darbe kun boru biyya sana jijjiiruu danda'u yookaan immoo biyya isaaniitiif mootummaa ta'uu danda'u boru abbaa biyyaa ta'uu danda'u wanti isaan ta'an hin beekamu jechuudha. Garuu akkasitti daa'imni homaan beenne otooti haadhi ilaaltu dhugaan maal jedhee akkan dubbadhu baay'ee natti dhagahame dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaafuu yaa ijoollee Oromoo dhugaan siniin jedhamee wanta biraa dhiisatti sagalee haa taanuuf homaa gochuu hin dandeenyu hundumti keenya ni beekna jireenya biyya Oromaa ni beekna akkanattu jechuudha. Garuu gaafa akkasitti mana hidhaa keessatti rakkatanii miti akkanattu jireenyi biyya Oromaa hagam akka ulfaatu ni beekna. Nutillee homaa gochuu hin dandeenyu mootummaan illee wanta kana nu dhaga'uu hin dandeenye garuu erguma waggaa meeqatiin numa iyyina. Kanaafuu mee sagalee walii haa taanu wanta kun dhiisneeti biliis ijoollee hundumti keessanuu keessaafuu baay'inaan jechuudha achi keessatti kan mul'achaa jiru kan dararamaa jiru irra caala isaanii ijoollee Oromooti jechuudha. Akka jiruun ijoollee Oromooti jechuun hin danda'ama hundi isaanii ijoollee afaan Oromoo dubbatanii fi ijoollee naannoo Oromiyaa keessa bahanii jechuudha irra caalaan isaanii jechuudha. Gaafa akkasitti qabee ilaallu asiin biyya keessatti rakkina haganan jedhamnutu saba Oromoo irra gahaa jira. Asiin biyya namaa keessatti illee namni gaafa biyya ofii keessa bahu har'a jarri kun nuu taa'edhanii akkuma duriitti jiraanna jedhanii otoo waraqaan qabaatiin yookaan immoo jireenya biyyaa kanuma beennu sanii hundi keenya rakkannee biyya baane malee jaalannee yookaan immoo bashannanaaf yookaan immoo jireenyi nuti tolee miti eenyumtu gaafa biyya bahu jechuudha. Kanaafuu biyya Oromoo keessatti immoo wanta nama quunnamu hin beekanii boru hundumtu caarraa nu qaqqabu hin beeknu jechuudha. Kanaafuu wanta qabnu biraa dhaabbannu homaas gochuu fi baannu sagalee haa taanuuf yaa ijoollee Oromoo hundumti keenya miidiyaadhaan wanta qabnu hundaan ijoollee kana bira haa dhaabbannu. Bilisaan du'e lubbuu isaanii bahanii jiru. Har'a daa'imoota hammana hin jedhamne daa'imoota kumaatamaan lakkaawwamantu mana hidhaa sana keessatti mul'achaa jira jechuudha. Kanaafuu hundumti keessanuu ani akka yaada kootti dhaamsisiniidhaamu adaraa Oromummaa adaraa Rabbiidhaati ijoollee Saawudiitti rakkachaa jiranii daa'iman mana hidhaa Saawudii keessatti qoonqodhaan gubaadhaan ni beekna yaa ijoollee. Har'a nuti manuma nagaa keessa teenyee mukeeyyee fi jala teenyee oo isaa maal akka nama godhu ni beekna jechuudha. Isaan garuu mukeeyyee fi malee oo gubaa kana keessatti daa'imni lubbuu dhabaa jirti jechuudha. Gubaadhaan jechuudha qoonqodhaan jechuudha. Wanta baay'ee namatti dhagahamuudha dhugaa Rabbi abaarsa maal qabna nuti sabni Oromoo hin jedhe dhugaa Rabbi keessafuu dhalataa Oromooti namni mana hidhaa sana keessatti rakkachaa jiru bakka hundatti kan rakkatu dhala Oromooti. Kanaafuu mee homaas gochuu dadhabnu waanuma qabnuun sagalee haa taanuuf hundi keenya miidiyaa qabnu irratti sheer walii godhaatii haa dhaga'u addunyaan haa beeku afaan addunyaan dhaga'uun afaan adda addaatiin
hundumti keessanuu miidiyaa qabdan irratti YouTube irratti bakka miidiyaa adda addaa irratti sagalee hataan fi sagalee ta'aa fi dhugaa isiniin jedha baay'ee onnee nama cabsaa jechuudha inni har'a kun immoo jechuudha kan dheengaddaa caalaa har'a immoo gaafa akkasitti haadhi otootii harkatti qabatte jechuudha ilmoon ishee wanta itti kennitu dhabdee gaafa ilmoon ishee harkatti du'u maaltu namatti dhaga'ama dhugaa rabbii wanta baay'ee onnee nama cabsuudha jechuudha. Kanaafu hundumti keessanuu ijoollee Saawudiitii ammas sagalee haa taanuu fi haa iyyinuu mootummaatti haa iyyinuu fi biyyatti haa iyyinuu fi addunyaatti haa iyyinuu fi yaa saba koo addunyaatti haa iyyinuu fi addunyaan furmaata akka isaaniif godhu addunyaatti haa iyyinuu fi yoo homaallee gochuu dadhabne isiniin jedha. Dhaamsi koo inni har'aa kanuma isiniin jedha. Yeroo biraa walitti deebina. Asumarraan immoo seenaa tuubii subscribe gochuun dagatinaa isiniin jedha. Ijoollee Oromoo hundumti keessanuu subscribe naa godhaa please YouTube koo isiniin jedha. Baay'een isin jaaladha. Lafaa fi iddoo jirtanitti balaa akkanaa biyya ormaa keessa warri jirtanis hundumti keessanuu bakka jirtanitti rabbi isin haa eegu rabbiin si wajjin haa ta'u. Galatooma isiniin jedha. Yeroo biraa walitti deebina subscribe like gochuun dagatinaa.